Fi gara hojiitti jijjiiruun abshaalummaadhaa fi beekumsa guddaadha. Cimsee cimseetiin si hubachiisa. Ati na caalaa daansiin beektu. Na caalaa style beektu, na caalaa addunyaan beektu. Anuurraa garagaleetiin akkanatti siif ta'a. Waan ati TikTok irratti ooftu kana caalaa garagalchuudhaan danda'an TikTok. Waa hedduu laaquu hin danda'an. Leenca tokkoo fi kudhanii miti. Leenca miiliyoona halkan tokkotti uummanni naa kennu kennisiisuu hin danda'a. Leenca miiliyoona yoo waan akkanaa barbaade. Leenca miiliyoona. Wallee tokkoon qarshii dooraala miiliyoona. Konsartii tokkoon miiliyoona. An mucaa harkatu an akkuma isin beektan sana. Harka kiyya waliin maradheetiin keessaa taa'e. Kun narratti sii galuudha qaba. Isinis suuraa layyatti isin galchuudhaan danda'a karaa rabbiitirraa shayxaanummaa tiyyaan waan kiyyaan isin oofee